DV'n bara 2024 guutamuu eegalamee jira. Tooftaa salphaadhaan akka itti DV kana guuttachuu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Biroozera keenya bannee DV Lottery 2024 jennee sarchii goona. Erga sarchii goonee booda kanuma jalqaba irratti inni dhufu kana seenna. Bifa kanaan nuu fida jechuudha. Maal irratti kilik goona? Welcome jee peejiin isaa kana fakkaata. Weebsaayitoota garaagaraa yeroo bantan feecharii garaagaraa qabu. Garuu official ka ta'e weebsaayitiin isaa kana jechuudha. Begin entry jedhu irratti kilik goona. Maal fidaa? Kana solvii godhuudha qabna. Captcha jedhama. Roobootii ta'uu fi ta'uu dhabuu keenya adda baasuudhaaf weebsaayitoonni kana fayyadamu jechuudha. Captcha kana guutuudhaan qabaa TWUVWYR kana fakkaata. Seennee jirra. Iddootti information keenya guunu seennee jirra. Maal gaafata? Maqaa gaafata. Maqaa guutuu. Lammaffaa irratti saala keenya, guyyaa dhalootaa gaafata. Magaalaa 6 kana nuu fideera. Kan koo hanga dhumaatti guutaa ilaalla jechuudha. Last name asitti niin guutaa. First name kiyya niin guutaa. Middle name niin guutaa. Kan sirrii guutuudha qabna. Saala kiyya niin guutaa. Ji'aan itti dhaladhe, guyyaan itti dhaladhe kana niin guutaa. Magaalaa niin guutaa. Iddoo itti dhaladhe niin guutaa. Biyya kana tuqee Itoophiyaa irratti enter jedhee niin guutaa. Iddoo kanatti eligible ta'uu fi ta'uu dhabuu keessan isinitti asirratti kan gaafatu jechuudha. Biyyoota tokko tokko kan yeroo ammaa United States hin fudhanneetu jira. Nuti biyya san keessaa miti. Lammeen biyya kana United States deemuu danda'a jechuudha. Dhorkaan irra hin jiru jechuudha. Biyya filadhu siin jedha jalatti. Not erga jedhee kana filannaa. Asirratti suuraa fillaa. Suuraa keenya pikseelii 600 ta'uudha qaba. Ani suuraa tokko asirraa filadheetiin galchaa. Optionally kana niin dhiisaa. Address line 1, address line 2 niin guutaa. City town Harar niin guutaa. Kana niin guutaa. Zip code yoo qabaattan kan iddoo itti jiraattan guuttanii hin jirre taanaan 04 goonee dabaruu dandeenya jechuudha. Country irra deebi'eetiin filadhaa. Bakka kana goone ammallee country kuni biyya jireenyaati. Irra deebi'eetiin filadhaa. Bilbila kiyya niin guutaa. Optionaliidha. Isin guutuu barbaaddanis guutuu dandeessu. Optionalii waan ta'eef jechuudha. Emailii kiyya niin guutaa. Emailii niin guuta jechuudha. Confirm godhe emailii asitti
irra deebinee barreessina. Haat kananiin guutaa. Iddoo kanatti kan gaafatu sadarkaa barnoota keenyaati nu gaafata. Ani yuunivarsiitii digirii niin guutaa. Iddoo kanatti kan nu gaafatu nama kan fuudhe yookaan dubartiidhaaf yoo ta'e kan heerumte jechuudha. Marital status ani kanaan guutaa. Yoo kana fuudhe minaamin ja'amee yoo guutame informationa maatiidhaatis asitti iddoo kanatti ni gaafate jechuudha. Isa guutuudha qabnaa. Bifa kanaan continue ja'anii saving godha. Kunoo kana fakkaata. Kana check goona jechuudha. Tokko tokkoon hundasaa check godhanna. Dogoggorri yoo jira ta'e go back jenneeni sirreeffachuu dandeenya. Go back kan jedhu iddoo kana jira. Ergaan check godhee xumuradhe booda submit jedhaani success jedhee fide jechuudha. DV'n koo guutameeti jira jechuudha. Kana fakkaataa. Chaanaalii kana subscribe godhuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kana like godhaa. Namoota baay'ee bira akka ga'uuf jechuudha. Namoonni ammoo akka isiniif guutamu barbaadan yeroo gabaabaa keessatti isiniif guutee waan hin erguuf jecha koomentii irratti nuuf haa guutamu jedhaatii barreessaa. Yookiin linkii teelegiraamaa jala kanatti isiniif hin kaa'a achirratti isiniif guutee lakkoofsa kana isiniif hin erga jechuudha. Yeroo wanni kuni lootariin kun gadi lakkifametti lakkoofsi itti ilaallannu kana